dhaga'uuf illee kan namatti ulfaatu isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii haa ta'utii garuu dhalli namaa maallaqaaf jedhee boolla inni hin qotne hin jiruutii irraa akka barattanii fi maallaqni hanga kamiitti ija namaa jaamsuu akka danda'u akka hubattan isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii laayik gochuun qophii kana jalqabaa jechaa barreeffama kana kan hin argadhe barruu Oliifan Margaa barruu yeroo dhiyootti qoode keessaati. Dubartiin kun akkana jechuun dubbii ishee jalqabdi. Abbaa manaa kootti heerumuu baay'een dogongoree jaalalli horii hin najeeqee dargaggeessaa baay'ee nama feesis tokkon argadhe dubduubee isaallee sakatta'uuf yeroo ofiif hin laanne sababni isaa haasaan baay'ee waan fakkeessuuf dhuguma jaalala kiyyaan kan kufee anaan baay'ee matti kan na fedhe natti fakkaatee ture wantoota inni sa'aatii guyyaa guyyaatiin natti argisiisuun ijji kiyya jaamee baay'ee waan hin jaalladheef anumtuu isaa argachuuf yeroo itti hin laanne wal barree torbee lama keessatti qaamaan wal argine abbaan warraa koo kun qabeenya guddaa konkolaataa 3 fi mana jireenyaa baay'ee miidhagu tokko qaba galgala yeroo mara konkolaataa isaatiin na gaggeessee manaan nagaha yeroo na fudhatus dhufee mana fudhata boodarra jaalala isaan baay'een waan ammo'ameef fedhii fuudhaa yeroo inni natti argisiisu arraba kiyyaa duubatti hin deebisne arrabaan fakkeessee miiraan natti argisiisee ulaagaa fuudhaa guutee gara mana isaatti na galchus haa ta'utii garuu kan inni fakkeessee na jaallataa ture dhimma waan biraafi yeroo hundaa galgala waliin dhugaatii ni dhugna hanga dhof wallaalutti erga na obaasee booda bakki ciisicha korree hanga badutti ergan dhugee joonja'ee sammuu kiyya wallaalee booda saree isaa waamuun anarra baasee walqunnamtii saalaa akka inni na waliin taasisu godha gurraaf dhaga'uuf illee baay'ee namatti ulfaata haa ta'utii garuu wanta narra gahedha gochi gadheen kun hanga ani dhugaatii dhiisutti guyyuma guyyaan narratti ta'aa ture haa ta'utii garuu hubadheen kana hin beeku ani tasuma sareetu na waliin ciisa jedheen gonkumaa yaadeeyyuu hin beeku guyyaa tokko garuu abbaan manaan koo dhugaatii ergan dhaabee dhugaatii na obaasuuf yaale anis dhuguu waan hin barbaanneef baay'ee otoo hin dhugeen akka nama baay'ee dhugeetti machaa'aa of fakkeesseen mallattoo duraan machaa'een godhu otoon of beekuu raawwachuu tibirbiruu jechoota darbaa dudubbachuu eegalee yeroo kanatti ture abbaan manaan kiyya machooftee of wallaalteetti jedhee argaa jiraachuu fi jiraachuu dhiisuu koo harkasaan fuula koorra qabee erga mirkaneeffatee booda gadi bahee saree isaa hiikee fidee sochii ta'e waliin erga raawwatee booda fuudhee anarra baase yeroon kana arguu baay'ee rifadheen sobeen machaa'aa kanan of fakkeesse keessaa dammaqee ka'uun abbaa manaa kiyya kanan nan lole saree koo waliin hin ciistu taanaan mana kana keessaa ari'een si baasaa jechuunis natti dubbate anis tasuma gochaa kana raawwachuu akka hin dandeenye nitti hime akka nama maraateettis mana sana keessaa fiigeen bahe edaa nama kanaaf sareen isaa dhoksaa sooruma isaa ture qabeenya kana hunda kan horate isaanii dhangala'aa qaama dubartii keessaa ba'uu fuudhee seexanaaf dhibaa'uu qopheessa anis of shakkeen battala gara hospitaalaa yeroon deemu doktaroonni gadameessi koo faalamee akka jiru natti himanii nan boo'ee waantan godhuun dhabee otoon beekamiin qooda seexanni itti fayyadamin ta'e jaalala horiitu immoo jireenya koo kana balleesse kanaaf shamarran kamuu ergaa koo kana dubbiftan akka kiyya akkan taane yoo dhiirri waadaa isiniif galee yeroo kennaa sakatta'a wanti calaqqisu hundi warqee miti jechuun aanee soojee seenaa ishee dhugaa kana qooddeetti seexanni gara namoota maallaqa jaallataniitti yeroo goru gochaa akkanaa raawwata tarii gurraan yeroo dhageessan waan akkanaa biyya keenya keessatti raawwatu maaliif seenaa kanallee nuuf qooddee jettanii na gaafachuu dandeessu haa ta'utii garuu magaalaa Finfinnee keessatti yeroo ammaa wanti ta'aa jiru gochaadhaan kanaa oli dhiira ta'anii dhalatanii dhiira ta'anii dhalachuu kan jibban gara dubartiitti kan of jijjiiran durba ta'anii dhalatanii durba ta'anii dhalatuu kan jibban gara dhiiraatti kan jijjiiramaa jiran hedduun isaanii mumullachaa jiru namoonni kunillee seexanaaf qabeenyootoo hin ta'in dura akkuma
nama kaan fayyaalessaa sammuun isaanii sirrii ture. Haa ta'uutii garuu wantoonni jaallannu eenyummaa keenya guutuu dabarsinee kan kenninuu fi taanaan bor seenaa gara biraa kanaan wal fakkaatu keessummeessuun keenya hin oolu. Har'a toorota sooshaal miidiyaa feesbuukii fi waatsaappii akkanumallee teelegraamiitiin maqaa keessan guyyaa dhaloota keessanii fi kanneen kana fakkaatan gaafachuun ijoollee seexanaa godhanii nama galmeessuuf maallaqa guddaa uummata jireenya rakkise irratti kan qoodaa jiran heddummachaa jiru. Namoota akkanaarraa akka of eeggattan hin barbaada. Maallaqni dhala namaaf barbaachisaa akka ta'e eenyuyyuu itti ni amana. Haa ta'uutii garuu namummaa ofii xureessuun dhala namaa waaqa isaa akka galateeffatuuf uumame garbicha seexanaa deebisanii taasisuun maraatummaan oliiti. Dafqanii halkaniif guyyaa hojjetanii qabeenya irratti qabeenyaan kan eebbifaman hedduminaan jiraatanis akkanuma garuu hojii seexanaatiin waraabessa nyaachisuun jawwee fi bofa mana keessatti sooruun du'aa balbala namaa irratti gatuun midhaan namaa keessa gangalachuun qabeenya namaa afuura hamaa hojii seexanaatiin kan mataa isaanii kan godhatan biyya keenya ollaa keenya hedduun isaanii akka jiran ni beektu. Kunis bor dhaloonni jireenya ammayyaa keessaa jiraachaan jira jedhee of yaadu kuni kiyyoo ittiin kuffifamudha. Ammuma abbootiin amantaa kan nuun jedhaniif gurra keenya yoo kennine abaarsa gochaa kanaan biyya keenya irratti dhufu lammii keenya wallaalee jireenya kana keessatti kufu dhalootaaf illee baraaruu ni dandeenya. Dubartiin kun jalqaba qabeenyuma isaa argitee sooressa ta'uu beektee itti heerumte malee waa'ee duuba nama kanaa qorachuuf feetee yeroo ittiin kennine. Waanuma fedhe haa ta'u qabeenya waan qabuuf ittiin heeruma jettee yaadde. Waanuma feete haa ta'u jettee kan yaadde dhala namaa seexana ta'ee seexana of godhee maallaqaan jiraatutu waanuma fedhe kan jette keessatti argame. Jireenya keenya of eeggannoo fi ogummaatiin hin konkolaachisnu taanaan iji keenyi maallaqa waaqeffatu bor jireenya akkasii keessatti kufuu ni danda'a. Dhaloonni baay'een bara kana ni fuudhani malee haadha warraa isaanii waliin fedhii hin bahanii. Dubartoonni hedduunis ni heerumani malee abbaa warraa isaanii waliin fedhii hin bahanii. Kanammoo seexanatu godhe. Namoonni jireenya akkanaa keessatti kufan fayyaan isaaniillee miidhamaadha. Xiinsammuun isaaniillee kan nama nagaatiin yeroo madaalamu baay'ee gadi bu'aadha. Akkana ta'anii jiraachuurraa yeroon gara Rabbiitti sassaabamuun filannoo hin argamne. Rabbi biyya keenya gochaa akkanarraa eegu jechaa seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan yeroo gaariin isiniif hawwa. Turtii gaarii.